durbummaa kee ilaaluun barbaada. Namoonni hara viidicha kana daawwachaa jiraatan subscribe gochuudhaan maatii sulxeemaan appii ta'uudhaan jajjabeessaa isiniin jedha. Viidicha gaafa laaltan laayikii tokko hin rakkatu. Ani maqaan koo Saaliyaan jedhama. Kan hin dhaladheetti guddadhee godina Baalee magaalaa Gobbaa keessatti yeroo ta'u, akkuma umriin koo barnootaaf ga'een maatiin koo gara mana barnootaatti na erganii barnoota koos kutaa tokko hanga torbaatti baradheera. Maatiin koo ijoollee hedduu qabu. Qabeenyas akkanuma gaarii turataniiru. Hangafoonni koo na dursanii dhalatanii muraasni isaanii ganamaan gara biyya Ameerikaatti carraa DV'dhaan imalaniiru. Burqaan qabeenya maatii kiyyaas obboloota koo biyya Ameerikaa deemanidha. Maarree anaafillee gara biyya Ameerikaatti akkan imaluuf yeroon kutaa torbaffaa baradhu kana piroosesii akkan jalqabu na gaafatanii. Maatiin kiyyallee kun kan danda'amu taanaan rabbi siifaa milkeessunaan jedhanii na eebbisiisanii gara magaalaa Finfinneetti imaluun piroosesii nan eegala. Ergan piroosesii kana eegalee hinumaayyuu gara biyya Ameerikaatti waan hin imaluuf barnoonni biyya keessaa kuni na hin fayyadu jedheen. Anis maatiin koos obboloonni koo biyya Ameerikaa jiranis waan yaadaniif gamanumaan hin dhaabe. Haa ta'uutii garuu viizaan kiyya baatii tokko eegnaan baatii jaa eegnaan waggaa jennaan waggaa lama lakkoofsisnaan homaa salphaatti naaf deebi'u waan dadhabeef obbolootimti koo biyya Ameerikaa jiran yoo kuni didee carraa gara biraatiin yaaluu waan na dandeessuuf jalqaba gara biyya Arabaatti imala kee taasisiitii achiin garaa sii dhufuun salphaa waan na ta'eef carraa lammataa kana fayyadaminaan jedhanii. Eega kana viizaa sana dhiiseen gara biyya Arabaatti piroosesii gochuun eegalee. Intalli durbii kiyya taatu viizaa daftee rukuchiistee naaf ergisiiste. Guyyaan balali'insi koos ga'ee maatii fi firoottan koo hundaatti nagaatti dhaammadheen gara biyya hambaa Kuwaataar yookiin immoo Qaataaritti imala koo jalqabaan taasise. Akka carraa ta'ee intalli durbii koo kuni waraqaa eeyyamaa malee biyya sana keessaa hojjechaa jiraachaa jirti. Ani buufata xiyyaaraa Kuwaataar yeroon ga'u ishiinis gara kootti imalu eegalti. Haa ta'uutii garuu carraan taanitu nu mudate. Intala durbii koo kana waraqaa eenyummaa biyya kana keessa jiraachuu hin qabdu jedhanii qabatanii mana hidhaatti ishee darbatanii bakka hin jiruutii eenyu na haa fuudhu? Bilbila of harkatti hin qabanne. Biyya ormaa sana keessatti namni nani beeku tokkollee hin jiru. Dhaabbadheen boo'uu malee filannoo gara biraa waan hin qabneef buufata xiyyaaraa keessaa bahin korojoo kiyya qabadheen bo'aan otoo jiru dargaggoonni sadii bifaan lammii Itoophiyaa ta'ani tokko gara kootti kokkolfaa dhufanii. Namni hunduu gadameessaadhaa keessaa ba'uuf ilaalchaa fi gochaa isaatiin garuu garaagara. Dargaggoonni kun sadan isaanii hin na gargaaru natti fakkaate. Yeroon ba'u yeroon irqinfadhu sadanu hin na argu. Haa ta'uutii garuu isaan keessaa didee lakki maaluma akka taatellee ni gaafanna jedhee kan natti goree hojjaadhaan isaan keessaa gabaabaa kan ta'e dargaggoo maqaan Emmidii Muhee jedhamu qofaadha. Maal taate yaa obboleettii koo jedhee afaan Oromiffaa yeroo natti dubbatu gammachuu addaatu natti dhagahame. Biyya kana keessatti nama afaan Oromoo beeku nan argadha jedheen gonkumaa sa'aa kanatti hin shakkine. Jireenyi koo daandii marratti dukkanaa yakka afutu natti mul'ate. Maarree dargaggoon Muhee Emmidii kanatti waan na mudate tokko lamaanitti hin hime. Hiriyoota isaatiin deemaa mana geesseen dhufa. Mucayyoon kuni Oromoo nama biyya kootii isiniin dhaqqabaa jedhee yeroon isaanitti dubbatu atimmoo karaarratti rakkata afaana gugguufuun amaluma keetii kottu dhiisii hojiin nutti barfateera jedhanii yeroo sadidan lubbuu daandii irratti kuftee garatti deemtu wallaaltee otoon arguu hojiin natti hafu malee gonkumaa hin deemu jedhee gara mana isaa na geessaa. Yeroon gara mana isaa deemu dubartoota hedduutu mana isaa keessa jira. Wanta na mudate tokko lamaan ergatti mee booda nyaata dhugaatii akka isaan naaf kennan taasisee maatii koottillee nagaan ga'uu koo naaf bilbiluun hundumarraa na boqochiise. Obboloota koo biyya Ameerikaa jiranii
keetii fis haala nabudati hundumaa itti mun bilbileefin mucaa kanaan maaloo adaraa hangasheen prosesii fixxutti waan hundumaatiin sin gargaarraa of biraa hin lakkisiin jedhanii imaanaatti kennatanii haati kiyya imimmaan buusaa yaa mucaa koo itti rakkadheen guddiseeraa adaraa mucaa koo waan tokko akka isheen na jalaan taanee waan barbaaddu hundumaatiin si gargaara jedhanii imaanaatti kennanii muheenis imaanaa koo qabatee nyaachuu fi dhuguu kootiif guyyaa guyyaan dhiphachuu eegalee guyyaa innis jaalalleensaas hiriyoonnisaas bakka hojii oolanii galgala manatti galuun haa ta'uutii garuu imaanaa narraa waan na qabuuf akkamitti ooltee gammadde moo ni gaddite wanta haaraa maaltu jira jedhee yeroo yeroon na gaafata wanti kuni garuu jaalalleesaaf kan liqimsame hin turre otuu ani jiruu baatii lama wantan ishee danda'eef mucayyoo kana kanaan booddee bakka fiddetti narraa deebisii jetteessa gaafatti yeroo kana muheen akkam godheen bakkeetti ishee gataa homaa'o magaala kana keessaan beektu maatiin ishee hoo imaanaa natti kennaniiru jedhee yeroo gaafatuuni jaalalleen muhee kuni nan galchuu dhimma mataa isheetii yoo feete bakka barbaaddee kireeffachuuf ni dandeessaa ani garuu balbala kanaa akka isheennaaf lakkistuun barbaada kanaa ol nagaa sin danda'u jetteeni yeroo kana muheen lakki ani imaanaan nyaadhu jedhee deebiseefi jaalalleensaa anaaf ishee keessaa tokkoo keenya filatta jettee yeroo sagaafattu muheen korojoosaa waan qabu hundaa kan koos walitti hidhee kottu mana barbaaddanna jedhee harka koo qabee deeme anis lakki gidduu keessan galuu hin barbaadu mana naaf kireessiitii qofaa koo hin jiraadhaa jedhee yeroon gaafadduuni ati anaaf imaanaadha daandirra jirta karaatti yoo waa taate lubbuu kootu imaanaatu na komata yoo kan na jaallattu ta'ee siif jettee anaan hin shakkitu inumaa anaan gargaartee siitiin gammachiisuu qabdi naaf sii gidduu homtuu akka hin jirre rabbitu argaa jedhee na didee mana nuuf kireesse wanta na mudate obboloota koo biyya Ameerikaa jiranitti yeroo himu maallaqa nuuf erguun ammas dabalanii mucaa keenya jechuun imaanaatti kennanii innis hanga isheen biyya kana keessaa baatutti maddiidhaan dhibamu homaa yaaddeenaa jedhee waadaa galeefi eega kanaa anaaf inni mana tokko keessa gallee waliin jiraachuu eegallee jaalalan obboloota koo irratti argeen beekne muhee irratti arguun jalqabe guyyaa hojii waan ooluuf galgala yeroonni hojiitii deebi'u nyaata qopheesseen uffata jijjiirratu qopheesseefiin haasoo viidiyoo bakkan argetti irraa walitti qabuun mana gammachuu qabu godheen isa eegaa innis baay'ee natti gammadaa osoo dhiirri addunyaa kanarratti dhalatee jiru akka muhee ta'ee dubartiin jireenya lafaa otoo hin taane jannata keessaa jiraatti baatii torba guutuu waliin jiraannee muheen miira obbolummaa irraa darbee waan biraaf na yaadee hin beeku. Mindaan baatiidhaan argatu baay'ee xiqqoodha haa ta'uutii garuu guyyaa tokko mindaa argatu guutuutiin uffata kophee gosa garaa garaa naaf bitee dhufe yeroo kanatti imimmaantu na qabate gatiin uffataa fi kophee irratti barreeffame waan jiruuf mindaa kee guutuutiin anaaf bitte moo jedhee yeroon gaafadhu siif kun anaaf xiqqaadha otuu naaf danda'ame mindaan koo waggaa takkaatti naaf laatame wanta si gammachiisuun godhee baay'ee natti tola hangan lafa kanarratti jiraadhetti yeroon gammachuu si waliin qabu anaaf addadha ati anaaf obboleettii qofa otoo hin taane haadhadhasi jedhe natti dubbate guyyaa kana miira kootu tuqame imimmaan kootu dhangala'e anaaf jedhee jaalalleesaa waggaa hedduu irraa adda ba'e anaaf jedhee mindaa isaatiin uffata naaf bite anaaf jedhee mana qofaatti kireeffatee na waliin jiraachaa jira kana keessatti faayidaa tokkoyyuu anaan gaafate hin beeku bakka inni dadhabetti ofumaa beekeen nan dhaqqaba malee maallaqni si harka jira kana godhe jedhee na gaafate hin beeku baay'ee natti dhaga'ame borani isaatiin dhiisee jireenya ho'aa akkanaa keessaa baheen jireenya ormaa gara biraa deemuun koo na gaabbisiisu eegale haa ta'uutii garuu kaayyoon waggaa meeqa itti ifaajee karoora koodhas kanaan otoo hin jiru guyyaa tokko muheedhaan gaaffii tokko nan si gaafadha
وانتن سيغافت اف اي يمماناف تاتاي جد اي يرون غافت دوم اي ين كانين دن دويو تي ننسي فراو بادا كانين دن دين يمو اتم تو بيكتا جد اي ناف تي بسيم انيس وهيم اتيا نافو بولي ساكو داو اتو تيغرو يركا كياركين بيكوم مانتوكو كيسا باتي توربا ولين جراني ميراد دا نترك سيستيم بيكتوم كانا اول انم توين دن دوم متانكو نبو وافتام جالليكو اكتاتو سريتوك كرة أكوالين جيسن بربادا جدين غافت دينيم يرو كانت دينيم مالي يا سالياكو غافي نت الفاتو أكنا مالي فنا غافت ديم أتي كراريم تو دام بور مالتو أك سمودتو يمبيكتوم أني نماسي تفوان ننتيف سم برباج سو ميرا كانا كيسا غونكو مابو غابتا جدين اتدوب بديم أنيس آري دان إيغا كانت اي منا قفات نافكري سيدي جراجون بربادا جديني ساقافت ديم روكنا نس انان غراغو فجيتشا تولينان جديم سنو مدربي سريتو كورا يرو ديراف جيسنو اللي ميرا كرابراف نقافتين بيكوم هاسوكي سگرو قوياتوكو اكنا جدي نقافتين ساليام كندرتي ايرا بيكتا جدي يرو نقافتو لكي انغت انيوم بيكو وقاكو اتوربتين مناوي اسفوفي جدي نساتدو بديم يروكنا تي بيكوف بيكو ديسوكي بيكو نندن داي جدي نغافاتيم انيس اتيكانيم بيكني اي نيوتو بيكاري حراكاسي يرو برباتي بيكوني دندي سجدين كباجاكو اكفدتو اي يممتون تيفيم انانيس اسانيس وانت غمچي سراواتيم جالليكيني غويا كانا كاسيلي باي ينوت دبالي انيس هوجيدا هانغد فوتي انيس وانندو ماكتيسي هانغمانا ناغوتي اريفچو ولسردو يگليم بيفكانان وگاتوكولين جرانيم وگاتوك بودي بروسسينكو بيا امريكا نافتوم رامي تيكيتي تيارا نافكوتاني اوبولوني كو نافيرگنيم غويا هيدو جرينيكو كيستي وانتوني نگديسي نمودتاني قد بوين لفرقن غلط إرام هاتو تيگرو قويان مويرات دبه قويو تاكميجوني جالام وطت إيارا نانجه ندونغتي هرقسا راسا دوبت تيگلغلي يرو تيبئوم الدنيان كون وانگو لبمدن اتفاقاتيم نتدوكنا ايم تيارا يابدين هنگن بيا ميركا قوتي امي ماندو إجا كور للاعتريم گرو مالا قدوم دريني نمافكن نتيس نمار كافلتيم ركنو ارغن بيا امريكا دوفي وگوتيو لاكوف سيرام موهن مال راك جرويم بيكوم حافودو حاديسوم درينيا ساكو بين قبوم درينيا دون فاكو سري فچو چچا بيور ماكي ستي واوي هيدون دبرسيم ربيف هاغلتوتي هررا ماتي كو بوغان جرام ددبينا گددو ركينا بيور ماكي ساول جدين تورون موهدان اتينرگچون دندو يروم بلبلو يروم كتابو هما كناف ديبسي نركنيم بك جروتي درينيا غاري ملكي اكن نجراتو نوافيم درگگو كنا درينيا كو كي ست دبوكوف باي نگد سيسام انيو ناف كم فلو كنين دندين گتي گودا ناف كم فليرام ام دي يوكين موهيم سگلي كن يودگي سي مالو بك جرتو دي اسنجرانا نجديم انا جلل لي كي كليسا ساليا دام الفادا نگياتي گلتو